Qaba irratti alhamdulillahi barumsa rabbiiti isa nuuf uume keessummaa jettuuti. Kan nu bira bulee guyyaa 30 fi kan imaana qabuuf guyyaa 36ti. Warra imaana qabuuf guyyaa 36ti. Keessummaa jettuudha kan rabbi milkiiti. Guyyaan kurnan duraa guyyaa rahmataati. Guyyaan kurnan gidduu kan araaramaati. Guyyaan kurnan boodaa kan ajaa'ibaati. Badhaasa addaati nama muslimaati kan keessa darbuun bare kan Jibriili. Halkan adii guddaa leelatu qabiiti kan halkan tokkotaan waggaa 83ti. Kanaa oli jedha hadiisni biraati. Kan kana qunname naa isinitti mee magaalaa jedhan soomanaati harka hin seenaa guyyaa akiraati. Namni tokkoon beeku eega taariqaati. Warra milkaa'inu godhi yaa rabbi haqaati. Warra milkaa'inu godhi yaa rabbi haqaati. Ji'a gaarii qabu ji'a ramadaana ji'a hamtuu qabne kan qabu imaana ji'a kan wal dhole siif godhu dhiifama ji'a jibbi badee baaqatu jaalala ji'a keerii isaa dachaa ji'a namaa alhamdulillahi kan rabbiin hin kenne ji'a badhaafama ji'a jiru keessaa ji'a filatama keerii ji'a kana wahi badeeduma itti nu deebisi dachaa kuma kuma itti nu deebisi dachaa kuma kuma. Mallattoodha qabaa shahruu ramadaanii. Mallattoodha qabaa shahruu ramadaanii tokko guyyaa seensaa kan guyyaa ba'aati. Guyyaa seensisaa garmalee gammada hin qabu imaanii. Guyyaa inni bahu garmalee rifata bahuu ramadaanii. Nama hedduu uumee Khaaliqni Rahmaani. Kan rifatu jira seenuu ramadaanii. Faallaa dubbii duraa kan gammadu jira bahuu ramadaanii. Namoonni akkanaa saa'ib shayxaanii kan imaan hin qabne dagalee namaati. Yaa Rabbi hin godhin nama akkanaati. Yaa Rabbi hin godhin nama akkanaati. Ji'a kana keessa wanti si kadhanne uummanni Islaamaa wanti si jamanne namni dabame hundi dhibee fayyee namoonni hidhame hundi hidhaa bahee namoonni malee hundi nagaan galee hiyyeessi waan qabne hundi waa argatee kan qabeenya qabu baasee sadaqatee namni roorrifame haqa isaa argatee ati nuuf deebali yaa Rabbii guddate ati nuuf deebali yaa Rabbii guddate. Ji'a kana keessa wahiitti cabeetti nama hedduu jira namni soomanuuti hojiidha hin qabu mana salaataati. Taraawii dhufu kan ajaa'ibaati namni akkanaa bardarree namaati yaa Rabbi nu godhin nama akkanaati yaa Rabbi nu godhin nama akkanaati. Yaa uummata keenya maal wadaatanii ji'a ramadaanaa qofa warri salaattanii ramadaanni dhufinaan kan xahaarattanii ramadaanni baanaan kan sirraa dhiittanii mee nuti muslima uumaa keessanii isaa guutuu qaba salaanni keessanii silaa isin jaamu sila isin jaamu yoo rabbi gabbartanii yoo ji'a gabbartan yoo kasaartanii yoo rabbi gabbartan qofa hin keessanii ramadaanni bahe amma maal yaadanii hidhaadhaa hin gabe shari'ii keessanii hidhaadhaan ufaasiif turuu dhaabbattanii wajjin bashannanuuf hangam qopheessanii yoo salaata dhiistan rabbi jiru jechuu bara murteessitanii ji'a tokko qofa rabbi jira jechuu ragaa dhabaatanii ji'a 11 akka beeladaatti erga bobbaatanii sadarkaa jannataa tasa hin gartanii ibidda jahannamiif soorata taatanii ibidda jahannamiif soorata taatanii. Yaa Rabbi olaanee situ muddaa fura salphinaan nuun daatiin fuula kan kee dura salphinaan nuun daatiin fuula kan kee dura umurii hin qabu. Umurii hin qoodu jaarsa fi dardara saalaanis hin qoodu dhiira fi dubara sabaanis hin qoodu muslimtoota bara sabaanis hin qoodu muslimtoota bara. Umurii dheeressi rabbi si kadhannee gaariin hojjechiisi hamtuu akka hojjenne keeriin dubbisi hamtuu akka dubbanne irraa nu dhiyeessi waan nu sarara qabne gaafa namni galle akka hin rakkanne rabbi nu sattari akka hin salphanne rabbi nu sattari akka hin salphanne. Guyyaa haadha irraa adda gogaa baane guyyaa abbaa irraa adda gogaa baane maqaa maatii keenya gaafa gargar baane akka adii haadha hin gaafa hin ganne. Jiruu addunyaatiin nagaa dhaabbanne mana akiraadhaa gaaf keessa qubanne addunyaa kanallee asirratti ganne xaaxaa adii qofa kan keessa furayne gaafa nu keessi rabbi si kadhanne gaafa nu keessi rabbi si kadhanne. Yaa dhiiroo maal taane yeroo jedhamti nama hedduu dhiisee bar salaata fardii akkanaan qajeellaa mee jannata rabbi yaa boos deebi'aa booda itti gaabbiin addunyaarra jirraa bari iddoo ta'uu baati yoo nuti ta'uu bari harkaan gaabbii maaliif dogoggorra jennee seeruu maaliif dogoggorra jennee seeruu ta'e dhiifama argachuun bara akkanatti dhiifama argachuun bara akkanatti. Umurii hanga qabnu takka illee hin beekne yeroo of tilmaamnu walakkaa calqoone addunyaa hariira dhaqqabuu dadhabne guyyaa kan keessa taanu wallaale haraami laallanne. Yeroo of tilmaamnu walakkaa calqoone addunyaa hariiraa dhaqqabuu dadhabne guyyaa kan keessa taanu wallaalle haraama falaala yoo madda baafanne addunyaa kanarra abattu irra seene gaafii deebii qabne qalbii teenne fuullee dhiirratti barachuu ofirraa rakkinne yoo badii hojjechuu asitti hin dhaabbanne yaa Rabbi nuuf dhiisi waan nu balleessine maali fuula duraaf yoo of sirreessine maali fuula duraaf yoo of sirreessine. Hawaasa keenyarraa waan nama mul'ata hedduu qotee bulaa hedduun qotee bulaa kafanii qotata kaan horsiisee bulaa horii horsiifata kaan immoo daldalaa kafanii kaan immoo daldala daldalee jiraata daangaa walii dhiibuun baay'inaa mul'ata kaan ragaa sobaatiif raguudhaan dhaabbata daangaa walii dhiibuun daangaa walii dhiibuuf ragaa sobaa ba'uun. Rabbi wal jaalata adabbii isaa hedduu dhagahaa uummata. Adabbii isaa guddaa dhagahaa uummata. Nama daangaa dhiibu Rabbii tokko dhiisu ibidda jahannamitti haa qabsiisu murteen isaa sadii si yaadachiisu isa tokkoffaadhaa lafa qochisiisu isa lammaffaadhaa biyyee roosiisu. Adabbii sadaffaa kan nu gaddisiisu dachii tokko fuudhanii mormatti fannisu dachii tokko fuudhanii mormatti fannisu. Rabbi nurraa gadi Rabbi nurraa gadi. Rabbi nurraa qabi mee dhibee baraati koronaa jedhanii bar maqaa isaati inni ta'uu hin dandeenye Rabbiiti. Kan hin gahin yaa Rabbi haqaati kan hin gahin yaa Rabbi haqaati. Uummanni musliimaa mee dhaggeeffadhu tokko lama jedhanii dhaggeeffadhu obboo dandeebii dhaggeeffadhu wanta keerii taate hunda carraaqadhu masjid Rabbisaa xumuruuf karoora baafadhu Rabbi nuuf laafise jechuudhaan kadhadhu jahannamni qaaliidhaan jabaadhu hojjedhu addunyaan dhumtuudha asirraa sadaqadhu addunyaan dhumtuudha asirraa sadaqadhu. Akbar uummata keenyarraa waan nama mul'ata uummanni musliimaa keeriidha jaalata waan gaarii hojjechuuf hamilee qabaata homaa harkaa qabu baasee achi laata jaalatu jaalata jaalata argachuuf waan gaarii hojjechuu hedduu nu gaafata jaalata argachuuf waan gaarii hojjechuu hedduu nu gaafata. Maali bartuu qofa seendee odeessina keerii muslimtootaa kaanee barreessina wanta gammachiisaa walitti ibsina wayi sodaa qabna uummanni musliimaa duwwaa nuti qabna kan baasee kennatu nama hedduu qabna kan baasee kennatu nama hedduu qabna. Mee isiniif himuu wanta hojjettanii ijaa kana keessa keerii raawwattanii Rabbii keessan bira keerii kaawwattanii qarshii 120 walitti buufattanii Allahu akbar. Muslimtaa xumuruuf hamilee qabdanii jannata haa ta'u galanni keessanii jannata haa ta'u galanni keessanii. An baay'ee gammadee isin gammadanii fedha isin keessa salaachanii waan ofii ifaachan bu'aa agartanii baadiyyaa magaalaan irra hojjaatanii ogumaa xumuraa jechuun murattanii daldalaa hojjetan lafa ol kaatanii qonnaan bulaa keessatti ofitti amantanii. Maallaqa kafalaa humnaan hojjettanii bakka bu'aa isaa firii agartanii galanni jaallataaf hunduma keessanii galanni jaallataaf hunduma keessanii. Asirratti keessaa walaloo kootii Rabbiin malee hin jiru kan hin duune mootiin Rabbiin malee hin jiru kan hin duune mootiin. وبركاته. كيف أصبحتم؟ أصبحنا بالخير والعافية. صباح الخير. صباح النور. Nuti barattoota madarasa Idaabilii laan kutaa tokkoffaa baran. Kan sagantaa keenya hundeessinaa qaamota miiraa shanan. Udurun, Anfun, Daalun, Jiidun. ماذا؟ هذا عين. ماذا؟ هذا أذن. ما هذا؟ هذا أنف. ما هذا؟ هذا لسان. ما هذا؟ هذا جلد. كما كان المسلمان أركان الإسلام خمسة: الأول شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله، الثاني إقام الصلاة، الثالث إيتاء الزكاة، الرابع صوم رمضان، الخامس حج البيت الله الحرام لمن استطاع إليه سبيلا. كما كان الإيمان أركان الإيمان ستة، وهي أن تؤمن بالله وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر وبالقدر خيره وشره والخير آخره. الله أكبر الله أكبر الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. كيف أصبحتم؟ أصبحنا بخير والعافية. صباح الخير. صباح النور. Nuti barattoota madrasaa Hidaayul Islaam kutaa tokkoffaa baran. Karaa sagantaa keenyaa hin dabarsine qaroolee miidhaa sanan. Ayinun, udurun, anfun, daalun, jiidun. ما هذا؟ هذا عين. ما هذا؟ هذا أذن. ما هذا؟ هذا أنف. ما هذا؟ هذا لسان. ما هذا؟ هذا جلد. وهذا أركان الإسلام. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Eid Mubarak. Eid Mubarak. Eid Mubarak. Eid Mubarak. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Egaa barattoonni kutaa takkaa Arabiffaa isaan haasan gartaniitii jirtan jechuudha. Ijoollee as keessatti sadarkaa maastaraatiin digiriin waa hundaanuu eebbifamtu rabbii siyaa taasisu haafiza. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Welcome to Idul Fitri Mubarak. Welcome to Idul Fitri. Mata dureen keenya kaarraa ol koruu fi nagaa ol gaafachuudhaaf greeting introduction. Hello, good morning. Hello, good morning. How are you? We are fine, thank you. How are you? We are 12 years old. How great are you? We are 11. Are you ready? Yes. Are you fine? Yes. Are you student? Yes. What is the name of school? Our school name is Hello, خلق الناس من شامل آل شامل إيه شامل ناس شامل قوم شامل تي شامل لب شامل عام شامل ناس شامل نيجير. Thank you very much. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Welcome to Idul Fitri. Mata dureen keenya kaarraa nagaa ol gaafatuu fi wal baruudha. Hello, good morning. Hello, good morning. How are you? We are fine, thank you. How old are you? We are 12 years old. How great are you? We are grade 2. Are you fine? Yes. Are you ready? Yes. Are you student? Yes. What is the name of school? Our school name is Hidayatul Islam. Hara qaamolee keenya ibsutti hin dabarsinaa. Show me your eye. See my eye. Show me your nose. See my nose. Show me your ear. See my ear. Show me your tongue. See my tongue. Show me your teeth. See my teeth. Show me your finger. See my finger. Show me your hand. See my hand. Show me your legs. See my legs. Show me your arm. See my arm. Show me your foot. See my foot. Thank you very much. Very good, very good barattoota keenya baay'ee galatooffanna. Allahu Akbar! Allahu Akbar! Meetas cufa ijoollee kana. Allahu Akbar! Jazakumullahu khairan barattoonni keenya bakka itti nu deebi'aa isin jenna ijoollee. وقوله أولا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إخواني بالله الحمد لله قرأت ذاتي نبي كنيرة رحمة ذاتي نبي كنيرة رحمة ذاتي. بسم الله جنات ودبي جنة أمني دبرا قرأت عن مجنة وياني دبتري كنا جاي هرة يا رمضان أجبت مرة يا رب ننجي أركت خيري مرة يا رب ننجي أركت خيري مرة. Nuti musliimoonni hundinuu tokkicha addaa waliin qoonu sabummaadhaan jecha wallahi barakallee fi rabbii tokkicha kan nama hin fille bareedinaaf jecha waan namni hin dubbatu dhagayaana jecha awwal caalu namni karaa rabbii bicha nu haa tolchinu hunda kolfa jecha nu haa tolchinu hunda kolfa jecha. Allahu Akbar. Diin islaamaa jechuun qajeelummaati kan rabbiin nuuf file nu islaama qofti faayidaan taa'etu tokko lamaan haasee hin fixu yeroo ni hanqatti. Namoota ni beekna wallaallee miti hojii irraa amma duwwaadha nu marti tattaaffii haa goonu hojii keenya irratti tattaaffii haa goonu hojii keenya irratti. Assalaamu alaikum yaa jamaa uummataa waliin nu deebise rabbiin keenya goota gooftummaa isaatiif waa hunda uummata nagarbara jechuun waa hunda uummata namni yoo barate taa'anii soorata kaan hin dandaldalee kan tujjaarata kadhaa rabbii isaarraa yoom harka marata kadhaa rabbii isaarraa yoom harka marata. Allahu Akbar. Mee rabbiin jedhamti naa dhageessa laayii wabii nama dukkum tokkoon keessa hin yamanu murtaawii hanga obboleessaan jaalatu maa yuhibbu li nafsu waan lubbuu isaatiin jaalatu maa yuhibbu li nafsu waan lubbuu isaatiin jaalatu. Allahu Akbar. Alhamdulillah baar rabbii biyya akkita hordofnu Aisha Khadija bakkaan nuuf gahime yaa rabbii kooliyya namoonni islaamaa kanaaf jecha iyya hirriba dhabanii halkanii fi guyyaa ilmaan namaa hundi diiniin manaa baya barachuudhaaf jecha qoya halkan guyyaa akkasiin baratee barsiisuu qophaaya isin maaliif jirtan yaa shabaaba biyyaa isin maaliif jirtan yaa shabaaba biyyaa. Allahu Akbar. من حسن الإسلام يا الإسلام كتيسين تولتو فلا تظالموا يا عبادي ولمننا يا قبرة ربي تشاكتك يا حديث القرآن مسلم إخوتي مسلم رب ليس القرآن عالم فرقاني أتنما باسا كافي بادلي أتنما باسا كافي بادلي. الله أكبر. أدير النصيحة ما ولدتهما حديث القرآن يا ربي ولانا ما لو بدي أدري إبي ولا يدين قلبي قلبي يا أبا أمان يكون والله يا أبا أمان يكون والله. الله أكبر. Gaara dheeraa dheeraa maddaa jalaa burqaa uummata musliimaa khayrii keessaa burqaa bishaan keessa teenyee akka hin daabanne ilmi sheekan keenya bilaash akkan goone xiqqaa fi guddaadhaan irratti hirmaannee dhuguudha qabna irraa waraabbannee dhuguudha qabna irraa waraabbannee. Allahu Akbar. Yaa obboleessa koo gurraarii dhageessu meeqaan ta'uu jira kan ergaa xiqqeessu warra diiniin ta'e rabbiin ittiin dhiisu meeqaan ta'uu agarree kan lubbuu ajjeesu bakkasii jiraannaan ammallee rakkisu siifin rabbiin koronaa gadhiisu warra hin lakkaafne bicha ajjeesu rabbiin keenya guddaan balaan ittiin buusu. من ربي أبيا بطوسو من ربي أبيا بطوسو. الله أكبر. Yoo amma barattee diin islaamaatii gammachuu jiraattaa gandaa akiraatti ta'ee fi barattuuf kan dhiiraa karaati. Intaa'in sarraaqi amma jiruu keetiif duniyaan fi kan fayyaa obbolaa kooti. Namuu yaa jira gara qabriidhaati. Tokkolleen hin hafu addunyaa gubbatti. Tokkolleen hin hafu addunyaa gubbatti. Dhaamsi koo kanarraa dheefi barnoota irraa yaa obboleewwan koo yaa ijoollee dubaraa koottaatii baradhaa diin islaamaa carraa gaarii qabdan jiruu duniyaa irraa sammaddaa baradhaa ilmi sheekota irraa waan irra hojjennu barsiisota irraa yaa obboleewwan koo koottaatii ergoraa khayrii baay'ifachuuf namutu jira khayrii baay'ifachuuf namutu jira. Qeera siraajittuu namuu ni dhageessa. Kan shikkirarra karaa qal'aa akka rifeensa yaa obbolaa koo yaa ijoollee darasaa diin islaamaa kana namuutu jabeessa. Waan ati barbaaddu rabbiin si milkeessa. Nuti lafa dhiifnaan diinni ni balleessa. Islaamni hundinuu rabbii keessan farsa dhiiraaf dhalaadhaan marginu dhiiraaf dhalaan marti barattaa barsiisaa dhiiraaf dhalaan marti barattaa barsiisaa. Hojii uummataa kan erga barsiisii isaatu dhaabbataa shaqaa argitti barsiisa qonnaan immoo isaa irratti barreessiin himamee gara fuulaati uummanni sanyootis gara dabalanti hundaa hundisiiti. Sirkaa tokko qofa warri jannataati kan xiimmate mindaala biyyi irratti gorsi gammadaa jannataan achitti kan kadhannoo garuu rabbii isaaniifi goruma argatan kitaaba isaati goruma argatan kitaaba isaati. Alhamdulillah rabbii nu gargaaree bakka nu arganna nabii keenya rabbiin rahmata guutanna rabbii jecha ammaa nu jaalanna dogoggora keenya وعليكم السلام ورحمة الله. بسم الله بسم الله بسم الله أسمع الأمين مالك له الله أكبر. Teenna gadhaanna Anwar Ahmad lafa takka ayaa taree bitattee rabbi hawwasi jira. Agartan jalqaba seentallee Akbar Rabbi si haa kennu. Akkam jette jiru? Kan jiraa jirtani? Rabbi si haa kennu. Hojjetaan Rabbi si haa kennu. Qulqullaan Rabbi si haa kennu. Daldalaa Rabbi si haa kennu. Waan Allahu Akbar. Kopi ajaa'ibaa takka naqu namaaf. Sheekkoleen keenya lafa takka takkaan kennuu qabu jedhee sheeyyaasin Nure lafa lama Allahu Akbar. Kontra kennaan bakka takka dorgomuu qaba jedhee dubara kopiin ajaa'ibaa. Maal jette sheekkoleetti? Maal jette? Inda Allahu Akbar. Kopiin ajaa'ibaa maal jette bilaa? Sheekh Jan. Ayyoo warri gurraatti illee addaa jiraarraa. Jamaal Ayyaliyyi lafa takka shimbirroole. Jamaal Haaji Ali Allahu Akbar. Warri shimbirroole maal jedhan? Madarasaan nuti jiraachuu qabdi jedhanii waggaa dorgomaa jiran. Karoora isaallee arguu qaba. Kuullee arguu qaba. Hojjetaa magaalaallee arguu qaba. Allahu Akbar. Isaallee takkatti bismillah. Rabbi raafuunu. Kuma dubbaa rabbi raafuunu. Abbaa kuma dubbaa nama qabsiisu. Yaa Rabbi nutti kenni. Bismillah Rabbi nutti kenni. Bismillah Rabbi nutti kenni. Waan diinii nu yaa Rabbi nutti kenni. Dinagdee diinii haa ijaaru yaa Rabbi nutti kenni. Allahu Akbar. Ajaa'iba sinimu ini mul'ata. Ajaa'iba dandoo dandoo maal jira dandoo? Arsii 20,000 Allahu Akbar. Allahu Akbar. Dandoo 20,000 Allah asirratti boqotte Jamaal Aliyyi lafa asirratti Allahu Akbar. Gubbaarraa kana harkarratti barbaadee qale qale qarsii bichaa Allahu Akbar. Ahmed Abdo Hussein Ahmed Abdo Hussein maal jedha? Akkatti boqee lafa Ahmed Abdo Baba Allahu Akbar. Suuqa warri aroobuusaa warri sana jechuun maal jedhan? Gandoorraa naannoo Ahmed Abdo 20,000 Allahu Akbar. Amar Muhammad Hussein lafa takka naannoo takka akola keessa kan isin qubate jannata Rabbi subhanahu jannata jannata Rabbi subhanahu azaaba Rabbi subhanahu Ahmed Abdo Rabbi subhanahu umrii subhanahu bakka jette sagalee guddisuu qabaate. Allahu Akbar Ahmed Kabir qarshii 10,000 Sirata fudhata. Allahu Akbar Allahu Akbar Ajabni dubbii ajaa'iba. Allahu Akbar Allahu Akbar Imam Abdullah ya kata ko Imam Abdullah Allahu Akbar Imam Abdullah maal jettan hawwata sagantaa keessa galchaa jedhanii qonneen. Callee diddireen lafa takka kennee bu'aa warraan caaltuu hawwata reebsan jiran dabarru lafa lama Allahu Akbar Allahu Akbar Allahu Akbar maal jettan sun haa caaltuu salaan immoo lafa hawwata irraa takka Allahu Akbar haadha sarratti hamitu maal jettu jedha Allahu Akbar. Takka maal jedhu sila reef lafa takka kenne haadha manaatti haadha marraate kennu qaba lafa takka jedhe Allahu Akbar Allahu Akbar. Akkoo hima jaalata baate Rabbi waliin si haa jiraatu waliin jannati Rabbi si haa naqu ayyoo maal jettan? Allahu Akbar. Akka dubbii ajaa'iba. Allahu Akbar. Ee Ali kan argitan dubbii ajaa'ibaa na hima jira. Ini babo Shee Ali waan jedhe dura masjiidaaf lafa takka asana hojjeta. Dura masjiidaaf lafa takka kenne har'a ammoo sheeka keeni haafiza beekamaa Shee Abdul Fattah akka hanqindaa qubbaana barana qabu lafa takka Allahu Akbar. Biyya keessa hakki geessite beekaa asumatti abbaa sunan ta'aa keessan si haa dhufe. Abbaa rabbi subhaanahu wa ta'ala ati jallan gammachiisan rabbi subhaanahu wa ta'ala. Kanaani ko naroo dhugaati lafa takka jedhe Allahu Akbar. Jamaal Sheettaa Allahu Akbar Allahu Akbar lafa takka. Allahu Akbar. Hadiroo nama tokko maal jedhe lafa takka qabaa jedhe gara. Lafa takkatti sararaatti jecha ofirraa rabbi aayaa ta'eef kan bira ta'uu kennu. Isi takkatti gabaa isii kenna jedhu. Allahu Akbar. Rabbi isaa haa kennu. Rabbi isaa haa kennu. Hakkee rabbi isaa haa kennu. Kadir Ibrahim Simrole. Kadir Ibrahim Simrole reef lubbuu xiyyaataatti kenne haadha manaa.